Annaaf taataa dulloomtus harkaan lafa qabattee uleen deemtuu naaf taataa. Du'aa na goota. Du'aa naa goota du'aa sii godha. Du'aa naa Du'aa goota. silaa du'aa. Ati bar gaafa waraana dargiidhaa nyaata mataa baattee bar waraana geessu turte nama guddoo. Eenyu silaa akkas beeytee na jala jenta. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaatu jirra jirtu isiniin jecha jirra, alhamdulillah. Daawwattoota kiyya, duniyaatu keessa dhabamtee jechuun keessan Oromoo numa jirti duniyaanii ati kaanii jira waa'uma haala biyya namaa waa'uma adda addaa tana nama dhabamsiisa. Maaliin dhuftee jechuun keessan Oromoo har'a waan ajaa'ibaatiin dalaguu deema. Wanni ajaa'ibaa akkuma beektan sana piraankii dhufuu dalaguu ture. Har'a piraankii dhufuutii waan ajaa'ibaatiin saayibticha jaarsa kiyyaa dhiyoo tana mana kiyya dhufee haa piraankii dhufuu irra dalagee aaree kutee ufuma san fakkaataatiin har'aas waan ajaa'ibaa irra dalaguu deema. Kamsa har'a niin qamaa jeeti irra dawalee dhufuuf deema. Akkasumatti hin dhufne jaarsa kiyyaa gabbee karaa dukkaanaatti gabbee har'a taa'ee waan ajaa'ibaa irra dalagaa. Walumaan gizmaan irra dalagu san daawwattoota kiyya ichuma keessaa laalaa, waan irra dalagu laalaa, nu hordofaa, nu faana turaan afeerraati. Yaani akka inni firrifatee ganaa maa qamaatiif as hin dhufne garteefi akkasiin godhaa. Yaani inni rifataa hin rifatu walumaan ka daawwannu ta'a. Kaameraa kiyya dhokeeffadheetumaan walitti dachaanaa. Takkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, kaameraa kiyya dhokeeffadheetiin akka nama waa gaafatuutti calma je'eessi yaamaa, nu hordofaa, nu faana turaa lafirraatii keetiin gabbee yaamaa mana sanii qamuu jira. Yaameetumaan akkamitti waan akkasii daleedaa hin qaafattu bijaanii nu hordofaan isiniin jedha. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, risaalaan natti ergaa ooltu tun maalii je'eetiin risaalaa as keessa agarsiisa. Risaalummaan natti ergaa ooltu kun maalii je'eetiin dhufu jira. Boombii itti dhoosa. Har'a duniyaa waan seefuu godhuu ta'es waan. Hoseen. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirtu. Seen. Maal jira? Laataa namni jiru. Akkam? Jirra wallah, nagee. Nagaan. Jaarsi abdiin jira. Gabbe ala gabbe. Hojii qamaalee yeroo hunda nu yaamee maaf deemanii mana. Maal qomatee dhuftee? Ijoolleen takka na biraa hafanii kanatti hafanii. Maal qomatee deemaa oolu? Dhufu jiran, dukkaana jiru. Eenyu dhufu jira? Nama sadii. Nama sadii dukkaana jiran, dhufu jiran. Ati maal qomatee deemaa oolu hin qaanfattu? Ati gisee hunda asumaa qomatee dhufta. Maal jechuudha kana jechuun? Maali gaa kophaa ta'e gisee hunda zooma jaarsi kiyya dukkaana kute, zooma jaarsi kiyya manaa deeme, zooma san dhufta. Maal barbaada dhufte? Maal jechuudha kana jechuun? Akkana jechuun maal jechuudha? Hayi. Zooma inni jiru hin dhuftu, zaa inni hin jirre dhufta. Amma ni jiraadhu dhabuus mana kiyya deemi. Jimaa harka qabattee inumaatu qomatee calumettee qaayichaa dhufte. Maal barbaada dhufte kophaa ta'e gisee? Maal jechuudha kana jechuun? Maal jechuudha? Ani tun akkan jaartii namaa ta'e nan beektu? Anaa jaarsa sareeti. Jaarsa saree. Jaarsa namaati miti. A'aa, ati jaarsa namaa taatus ati dhiyoo tanaas waa hedduun sirriitti argu jira. Maal? Beekaatumaanus inni kun saayiba jaarsa kiyyaati. Jaarsuma kiyyaa hojii eddaa jaarsuma kiyyaa jecha dhufa. Tanaa jeetu ati eddaa jaarsa kiyyaa jecha dhuftu anumaa jecha dhuftaa wayi. Maal naa gootee? Maal naa goote? Maal naa goote? Gaafattooti wanni dhuftu risaalaan deengatti natti ergite san maali? Risaalaa maaliif si barreessaa wan? Risaaluma na barreessu risaalaa Risaalaa si san. barreessa anaa si barreessa. Risaalaan nama na barreessan risaalaa jaartii namaa barreessani. Yaada dhimmi naa biraa ta'uu kun. Maal bira Maal? Seefuun si malee jira? Seefuun kan biraa jiraachuun malee. Seefuun si raqama kee nin qaba. Ammaan naa gootee. Raqama kee jalatti na barreessee risaalaa siin jaalladha. Innuu geessee bakka itti sirraa ofirraa si darbuu dhabee taa'u. Maaf irraa na darbu boo ana malee. Anatti hime amma bakka dalagaatti. La, Bakka dalagaatti osoo obboleessi si maatiin si jiraate geesseen itti deebisan an jedhe. Eenyu? Laakiin mucoo kana bakka itti geessu, bakka itti darbuun, bakka hin geessuun dhabee naan jedhe. Isaa siin jee. Isa naan jedhe. Duba isaa akkas jeen jettee risaalaa akkasii na barreessaa? Hayyee, maal ta'e jeetee risaalaa si barreessan. Siin jaaladha. Silaati jaartii namaa taate malee jaartii namaa taatu sunaaf taata. Risaalaa akkasii akkamitti na barreessa? Risaalaa tana tun sii miti. Si fakkaata. Risaalaan kun si Si fakkaata. boo risaalaa tana natti hin barreessine. Si fakkaata. Si fakkaata. Ana malee numa dhabdeeti. An takkaa risaalumaa Dhalaan lafa jirtu guutuudha. An jaartii namaati, haadha ilmaaniiti. Ati dubrii sitti urgaa'uu dhabeetu maal sitti urgaa'e? Maali laa? An dubruma kana jala deema. Duba dubri si jala deemu maaliif risaalaa na Sanuu barreessa? jaartii isaa biri jira. Inni akka fedheeti wajjuma dalayna malee ani siin jaaladha duraanuu nama jaalattu dhabdee boona malee. Barboota haadha ijoolleeti wallaa keessa. Haa, haadha ijoollee odoo ta'uu beektuuti risaalaa akkasii nutti ergitaan. Maal jechuun? Inumaa siin jaaladha. Sin jaaladha. Dubra naa caaltaa naan jettaa? Maal fakkaata? Manaa hirriba sanii deebi'ee manaa biraa arguu naftu. Maaliif manaa markisii? Seetuu si malee jira. Manaa maan gartee mumkin manaa maan arguu naftu hirriba sanii deebi'ee waan Hirriba maalitti hin deebi'e? Waan biraa arguu naftu. Ati akkami risaalaa akkasii naa barreessanii masse? Ta guyyaa duraati naa barreessees ni Guyyaa dura maa hin osoo keessaan qabaanne guyyaa dura maa hin Wanni guyyaa san garteen wanni nuse afmee dhiiroo nama biraa seenna barreesse jeetii nuse lamadaas deebi jannaa siin baanaa mana irraa ussaayetti laayikii fi ililliin naa ergitu sanoo maal? Na himaaf sodaatte malee ati naa biraatiin siif hin du'a siif hin gaggabachuutti hin jirtu. Ani moo akkii siin jee saayibu waan akkasii narratti hin dalagin. Dhiifamaa risaalaa akkasiitti sinatti hin barreessin. Murtiin kun hojii Ati kabajaa jaarsa kiyyaatiif as dhufta malee. Anneen gadi risaalaan si barreessan mana jiraa abdiin jeetiin si Ani kabajaa jaarsa kiyyaatiif si kabaja malee mus jaalalaa si kabajutti hin jiru. Baran telefoon. Ati san keessa jaalala ta'e ibsachuu jirtaa risaalaadhaan? Maaliif akkas hin jenne manatti jirtu duba siin dhooysaa wanni kanaa dhooysa isaati. Hayyee, yoo inni har'a ol ka'ee telefoona kana keessatti arge sumaatu barreessu jiraa fi sii barreessee naan jedha. Akkami qaanyi? Silaa qaanyii beektee waan akkasii dalagtaa? Mucaan kun saahiba kiyya. Ati osoo qaanyii beektee na dhufta boo an saahiba isaati barboo. Saahiba isaati barboo mana hunda nurratti ajjeesitee qamaatii hunda. Ani moo an san piraankiin isinirra dalageen siin jeera. Ati dhufummaan dhiisanuu sii taatee dawwii sanuu cal jettee haatee baatee guyyaa lama daasanii waan akkasii narra dalagte. Dhalaa lafa jirtu guutuudha kan dhufee xaaqaan adda dha'u. Howlaadhaan seenu, qaxaaqaadhaan seenu meeqa jira. Bara amma maaliif na barreessitaan siin jee? Hin barreessine. Ol godhu dubbadhu kaasiin na barreesse. Ati wanni mana kiyya dhuftu saniif jechuudha. Yoo mana kiyya mana kan kee akka inni kun barbaanne inni hin jedhi naan jedhi malee sababa akkanaa natti hin fidee risaalaa maal jedhin si barreessaa. Risaalaa siin jaaladha. Ani siin jaaladha. Durumaanuu odoon si jaaladhu na jalaa heerumu. Eessa wal beekna duraan? Maali waan akkasiin irra barreessuun? Hin jedhiniin maal isa? Gaafa teerumtuu an gaafa sana horiin eegaa ati nama guddoodha an ijoollee xiqqaa. Naaf taataa jette. Guddattuus haadha ilmaanii taatus naaf taataa. Du'aa hin goota? Ani dubrarra siin irra jaaladhaa. Maal akkas jechuun dubra numa dhabdeeti. Du'aa hin goota moo maal? Maal du'aa maal silaan du'aa silaa akkasiin na beektu waan akkasiin na barreessaa? Du'aa hin goota ati nama guddoo bara. A'aa an nama guddaa ta'uu ifiin beeka. An ijoollee siin hin jenne. Tamaam an ijoolleedhaa qonna hojjaasa siin hin jenne. Silaa san beektee dhuftee gisee mana dhuftu Usmaan harkaa teessee nyaaraan na xaqqasu. Aboo namummaan yoo na dhagaye wayii nuun jedhaan qaanii. A'aa gisuma mana dhuftee nyaaraan xaqqasii nyaaraa san maal? Ganaa waan akkasii natti hin deebiin. Akka nama takkaatti. An tan booda waan akkanaa risaalaa akkanaa irra booda barreessee taanaan shummoon ta'e bishaan fixxee bichaa beekta. Akkam hin jedhini laakii waan akkanaa sirraa nahi. Risaalaa maali si barreessa maal taate? Risaalaa na barreessa kan sin jaaladhaan maal? Sin jaaladhaanis akkam maal jechuudha? Ana nama jaalatu rabbii irra na jaalata? Sin jaaladhaan maal jechuudha? Sin jaaladhaan duniyaa sin jaaladhaan naan jedhe. Aboo jaarsi keetu bakka geessee ofirraa si darbu dhabee taa'u jira. Maaliif irraa na darba naa ta'eetiin isaa ta'ee wajjin jiraachuu jira. Dhufuudhaan mana baddeessee dhufuudhaan mana baddeessee. Eenyu dhufuudhaan itti dhuufeetumaan dhuufuun san garteemi shittoo shittoo ta'e hojii taa'u. Shittoo shittoo maal jetti? Kan maama bakka dalagaatii waan funyaanii dheeratanu darzaana fudhatee dhufu jira. Isaatu akkas deemu jira. Silaa akkas taate. Ana biraa fudhatee deemu katabee fudhachuu jira. Silaa akkas beeytee siin jaaladhettee risaalaa akkasii na barreessaa risaalaa teetiin si garsiisa amma. Silaa akkas beeytee risaalaa natti ergitaa. Maal jechuun si barreessaa? Maali Maal jechuun si barreessaa? Maal Hobli jechuun si kun barreessaa? eeysaa si dhufe? Jaartii namaa malee nu badhatte. Kan jaartii namaatiin maal Hanqa jedhu? ulaa namaa seentu seentu seenteeti mana kiyya deebite duraanuu gaa jaartii saayibaa numa jaalatanii jettee qoqqoosaan ati qoosoo eddaasumarraa dhuga. La, inni kun biyya kana keessa jira. Hin deemne. Saahiba kiyya hojii dalanna. Ha? Maal jeetin jala deemee Silaa jala? hojii dalaydanii silaa saahiba kee taate aboo inni dantaasaatiiti inni akka gabbeenuu haafuuti siin jaaladhaa naan jettaa? Yaa aboo hin jenne akkas. Hin jenne? Manaamaa na garte manaamaa. Manaamaa Manaamaan garte nama sii hiiku anas sii fide. Manaama kana anas sii. Maa manaama nama naa hiiku sii. Nama sii hiiku anas. Seefuun si malee hin jiru. Guyyaa meeqa kan mana teessu garteemi gisee nyaaraan na taqassus bas beekaatiin firaa usee. Afmee isinummaan kun maal naan jajee. Deebiteeti an saniif kabajaa jaarsa kiyyaa si kabanyaan deebitee risaalaa na barreessa. Qaanye qaanye. Mimee maal jeetiin si barreessaa? Harkumti harkumti. Maal jedhee mee maal jedhee uuman jedhee. Siin jaaladha. Siin jaaladha. Duniyaa naa taatee jirta. Ati silaa 10 dhalteehu taakka teeti taate. Hee? A'uuzu billah, a'uuzu billah, a'uuzu Akkamitti boo? Haadha ilmaanii malee duniyaa nama dhalte? A'uuzu billah. Mee akkamitti godhame ilmaan kana hojii osuma inni hin jiraanne, osuma inni ofirraa geessee si dadhabuu fuudhee galee akkamitti godhame? Haadha ilmaanii taatus naaf taate. A'uuzu billah. An silaan taakka ta'e tana harkadde. Wallahi kun jecha kanaa kana abdiidhaan jedhiti of qaalessiin malee. Maaliif hin qaalessa isaan jee siin naan jechu An jiru. akkanatti yoon uffadhee akkana gadi beehu Eh. meeqatu duubaan na harkisa, fuula duraan na dhufa. Bara ammaa huna qabu jirtaa maaliif na hay boo. A'uuzu billah. Waan namni sitti himu. Waya waa natti himtu alaala ta'e natti himree. Boqaan jee waan kana kana nama irratti. Seefu Namni dhiifama nama- amma jaarsa yoo na dhufe malee na dhiisu wanniin kophaa si yaamee si gorsa jee si gorsu jiru akka nama takkaa si gorsa waan akkanaa natti hin deebite taanaan shummoon ta'e gaasa bittee bichaa beeku. A'uuzu billah. A'uuzu billah. Bishaan tinanna. Wallah bishaan tinanna. Shummoo gaasa bishaan tinanna malee. Maal bishaan itti Hin ta'e? jiru. Ati waan akkanaa malee Ani beekuu ani nun dhiifte? barreessuu kan. Harki naan barreessuu kan. Harkini si barreessee telefoona kiyya irratti Harki hin naan barreessine? barreessuu kan. Manaa maan galchee Si si jechuu jira. barreessee harka kiyya irratti hin barreessine duniyaa siin jaaladha. Si Aboo, malee naan dhalanne. Bishaan hin Ana jiru. malee siin dhalanne? Bishaan hin jiru. Yaa Ana malee siin dhalanne? Jimaanuu na hudhee. Bishaan hin jiru. Bishaan na kenneeti mana kana kufee yoon hin gaggabee jedhe. Booda ammas waan biraati naan jedhani. Bishaan na Dantaa kenne. teeti kaa. Bishaan. Bishaan na kenne. Feetu bakka biitu jimaa inni fudhattee eddaate nyaaraan na xaxaqassee na dubbisuu jimaa fudhattee dhufte malee jaarsa kiyyaa wajjin dhufte. Hin jiru akkas. Akkam hin jiru Hin akkasii? jiru akkas. Takkaa an jaartii namaatu an ol jedhee akkanatti ilaalee hin beeku. An dheengadda gaafa ati nutti dhuftee akkasitti dhufuudhaan mana balleessu san Wayii waan akkasii dubbadde? Waan akkasii dubbadde san bar guyyaa san laal garteemi ani dhiifamallee isiniin jeetiin jira guyyaa sanniin dalagallee jee isin irratti waan akkasiin hojjenne san dhiifama ati immoo dhuufummaan jisanus turgootee lamada way dhuufuu teessan silaa lamada naa dhuufte jette irraa lamada akkaan sii dhuufuu barbaadde dhuufuun deemtuu kaati uma biraatiif deemta sababa dhuufuu gooteeti tana keessa jaalala ibsachuu jirta. Araara dhufuu qaba eenyu seefuun? Araara dhufuu qaba siin Ee jedhe. araara dhufuu qabda. Ha? Araara dhufuu qabdee. Seefu dhiifamaa hojii. Kun bar manuma Wanniin si yaame La an argee siin jira. An fuula irraan si argee. Maaliif fuula irraan si arge? Manuma kiyya nuuf hin Mana kiyya dhufe Eh, jira. mana Mana kiyya hoo dhuftee akka namaatti Maal isaa maal jedhan? Dhufte. Amma jecha kana fakkeenya amma koo namni takka ulaa duraa dhagahee isatti maal jedhan? Maaliin jaa? Eh. Anuu waan akkanaa kan garaa deebiraa Maal jedhan? niin hima. Maal jedhan? Ani laal laal an jaartii namaati haadha ilmaanii Namumti waan akkasiiti si fakkaate ani hin barreessu namumti si barreessu sunu Eh. guyyaa duraa gurni si barreessu sana Eh. maa jalaa hoste osoo irraa hin qabaanne. Maa jalaa ta'e? Si Anaa miti, anaa miti. Si Anaa miti, si barreessu. Ani barreessu. Si barreessu siin jaaladhaa Ani seefuuti malee hin jiru. Ani qubee afaan Oromoo kanaaf sirriitti harki kiyyaan barreessu. Leesh. Maaliif kutaa 2 mana hin baranne. Eenyu Kutaa kana 2. haasa'u akkanaa feetu kutaa 2 baradhu Sabaa feetu waan akkanaa natti hin deebiin. Sabaata akkasii Ati jedhama. qamaatiin dhuftu duraanuu La siin beekaa. ati wanni ficcisiisuu deemtaan arginu. A'aa qamaatiin dhuftuun siin jedhe. Wanni ficcisiisuu deemtaan. Wali sin ficcisiisuu Arginu, deemu. arginu. Qamaatiin dhuftu waan akkanaatiin natti hin Arginu deebiin. jiraan. Tamaam. Dhalaadhaan Tana booda waan akkanaa Dhalaadhaan saala miti. akkanaa na balleessi taanaan Hidhamte, hidhamte. beekadhu si dhumattee jirti. Dhalaan hidhamte. Dhalaan dhabamte. Eh. Dhalaan dhabamuu Ati baate. ati kan ilmaan 5 qabu ka biyyatti gaafan biyyarraa bahu gaafa waraana dargiidha nyaata guuree waraana geessu Ee ture. naaf taataa Eh? an naaf taataa dulloomtus Eh? harkaan lafa qabattee uleen Ah, deemtuu oh. naaf taataa. Du'aa naa goota. Du'aa naa goota ee du'aa sii godha. Du'aa naa Du'aa goota. silaa du'aa. Ati bar gaafa waraana dargiidha nyaata mataa baattee bar waraana geessu turte nam guddoo. Eenyu silaa akkas beeytee na jala jenta. Waan akkasiidha. Naaf taataa dulloomtu ulee fudhattee deemtus naaf taataa hin deema. Hirriba sanitti deebiitii manaama biraadha manaama kan yeroo si agarsiisu. Anaa mana agarsiisa. Ati du'arraa waaqamaatiin dhufne haa. Kalaas. Ijaan na taqqasuu dhufte. Argeetiin jiraan. Maal agartu? Akkati waan biraatti deemtu argeetiin jiraan. Waan biraatti akka deemu si waan biraatti deema. Kan argeetiin jira. Maal jechuu akkana jechuun mee akkamittiin jaartii saahiba kiyyaatii risaalaa barreessa harki naa barreessa. Harkinuu si barreessinaan na barreessa. Ijaan na xaqqasee na bira maa jechuun maal kana maal barbaadu Jechuudha. Moo maa arra maa Maal duwwaa jedhama natti hin taane maa dirree baaftee natti Ati hin taane. rakkaa ati rakkaa guutte teessee du'aa hin gootu akkaniin aamiin aamiin jedhu oggoliin sagalee furdisee wanna jedhu akka waan biraa jaalala keetii jechuudha. Ee siin jaaladhaa. Ani du'aa hin gootaaf hin dhufa. Siin jaaladhaa. Dheengaddaas nyaaraan na taqqas. Ashaaraarra deemu nyaaraan na taqqas. Sababa hin qaanfattu. Du'aa nama guddaa haqee balamaadha jedheetiin dhufa malee ani nagayetti. Nageetti akkam egaa nageetti jechuun Nagayetti. akkana beeytan isin waliin geeteessanii. Kalaas. Ati bar waan biraatti deemtaa deemtaa. Waan koo Nageetti. kootu beeti. Nageetti. Waa akkanaa deemnu koo seefu koo. Nagayetti. Maal jechuu kanatti? Koo koo koo. Holla Maal? koo biraanki. Maal laata? Kaameraa holla. A'uuzu billah. Kaameraa ati waan biraa dhabdee kana eegalte? Biraankii maali? Biraankii jechuun biraankiin akkana maali? La holla kaameraa kaameraan bitee. Haa namni ala irraa godhagee maal nuun jedha? Amma dhugaa isheetiin of qaanfachuu jira bara. Isin qaanfatin. Biraanki sirra dalage wallahi. Ofuun qaanfatu jira bara. Maal qaanfatta? Mee maal man jedhaa? Hojii amma kaameraa keessatti dhiifama naa godhe wallahi biraanki sirra dalage. Piraanki sirra dalage waan akkanaas hin deemu. Anjimaanuu na. Guyyaan dheengadda piraankii dhuufuu sirra dalage san garteemi. Ati jaartii jettee jaartii akkasii mana kee isaan ta'e isaa jetteeti jaarsa kiyya barreessee mana kee hin dhufu jettee Dhugaa na saniif fakkaatee. Narraa piraankii karaa asirra dalagee dhiifama narraa ta'e. Wallaahi dhugaa na fakkaatee hurkaa miti barbaadu. Hayyaa dhiifama gaalu garagalii. Dhiifamni akkanaan jiru. Jecha Akkam akkanaa gaa? amma namni alalaa dhaga'u maal naan jenne dhuguman se'u. Laa piraankii wallaahi Eh? dhugaa miti. Dhuguman se'u waa jecha. Wallaahi miseejiin ati naa barreessite hin jirtu. Amma mana Kijibaa. Saahiba biraa bira guniin dhaqe mana biraadhaa inni jaartii namaatii barreessaniitiin namni ija biraatiin na laala. Maal Laa jechuudha? kalaas dhiifama wallaahi waan akkanaatti sitti deemu piraankii sirratti Waan kana bara addunyaa Arraboo immoo jaartiin teetaa akkasii teettee Addunyaa laalaa bara waan kana. Haalaan ture piraankiidha. Namni dhuguma sanitti amma eessaan bishaan dhuga mana nama jaarsa jaartii dhaqee bishaan dhuguu hin danda'u. Kalaas dhiifama narraa ta'e gaa daawwattoonni nan dhiisu. Daawwattoonni nan dhiisu dhiifama narraa ta'e yaa'e. Dhiifamni akkanaan jiru. Hayyaa. Kalaas daawwattootuma jedheetiin kalaas dhiifama kalaas. Isii dhaabachee osoo hin taane isiniif jecha dhiifama. Yallaa dhiifamaan akkanaatti sirriitti deemu ganaadha. Dhiifama dhiifama. Yallaa takkanaatti kabajamtootaa fi daawwattoota duniyaatuuf har'a kun akkatti saayiba jaarsa kiyyaa fidee wallaahi rifachiise waan namni namarratti hin dalagee narratti dalagee ganaa waan akkanaatiin ittiin deebi'u isaatu piraankii dhuufuu akkuma irratti dalagetti jaartiin ta'e waan akkasii daleeydii jee jaarsa kiyyaaf miseejii barreesse tanaafin har'allee irratti deebi'ee waan akkanaa irratti dalagee takkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinillee waan akkanaa dalaguudhaaf irratti ganaa ittiin deebi'u dhiifama irraa ta'a. Dhiifama si godheetiin jira jee ganaa waan akkanaatti deebi'u viidiyoo tana subscribe share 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 walii godhaa wanni tun gorsaa taati bye bye.